murteesse namni waan godhuu kun reeffa fudhannee baati kan jiru amma baanee makiinaadhaan fudhannee deemaa jirra. Hiree rabbi murteesse namni waa gochuu hin danda'u. Uummanni Oromoo marti keessan kaleessanii gadda bukkee dhaabbattanii nu gargaaraa turtanii ijoo kana barbaachisiisi wanti namni goon hin jiru boolli namni hin buune hin jiru. Galatoomaay yoo kana seeguu baanne inni kunis furmaata tokkodha. Namni yoo du'e akkuma aadaa biyya kanaatti biyyootti awwaalama. Biyyoo biyya baashiititti maatii ishee gidduutti awwaalamuudhaaf kunoo reeffa ishee fudhannee galaa jirra. Galatooma ulfaadha. Awwaalchi ishee immoo guyyaa boruuti. Guyyaa boruu awwaalchi ishee sirni awwaalchi ishee irraa raawwata. Daawoo beektuu baay'isee hojjaataa faaroo miti ganda saniitii dhaqqoo aanaa jalduu keessadha. Hin beektu namni kamiyyuu quba qaba jedhee tananii Amaanu'eeli bataskaana beekta kiristaanii Amaanu'eeli bukkeetti kan awwaalamtu jechuudha. Innaas waan ergaa keenyaallee dabarfachuu barbaanna. Anaani giiftii koo waaqayyo lubbuu kee amaaru. Chamure. Miskina kona nanya. Baay'ee fayyaana ta'e nagaa ta'e manni saba Oromoo hundumti keessaniyyuu baay'iseetu galatoomaa isiniin jedhaanii hargadhee rakkitee jira argadhee galeetti baay'eetti na dassata baay'eetti dasna jedhee jira. Sirriitti bakkaa'ee uummanni xinnaa guddaan han maallaqa kana buuftee toomichayyuu kana biyya baay'eetti naageessan hundi keessaniyyuu naa galatoomaa. Obbo Daawit immoo sirriitti sina guddaa siyaa kennaa jedhaanii hundi keessanuu nama sanii ammas immoo waanuma barbaadeyyuu jiruyyuu isin nagaa naa ta'a hundumtuu hundi keessaniyyuu nagaa naa ta'a ulfaadhaa waaqayyoon sina isaa siniyaa kennu isiniin jedhaa. Dabarsa waaqa sana deebisi kan irraa kaase. Obboleetti keenya baay'isee egaa kunoo waaqayyo maatii isheef jajjabina haa kennu. Kunoo biyya abbaa ishee qammasuudhaaf gara biyya abbaa ishee galtee jirti. Simannaa haala kanaan simatamaa jirti jechuudha. Waaqayyo bahanii galuu namaa oolchu kun reeffa isheeti. Akkasitti galtee jechuudha. Namni boru karoora qabdu, namni deessee ilmoo hin qabne, namni karaatti hafne, namni waggaa umurii 20 jechuudha. Kunoo maatiin ishee fudhatanii galuu jiru. Isumayyuu immoo gammadanii jiru jechuudha. Mucaan keenyi reeffi ishee biyya gahuunuu waan guddaadha. Gammadeen jira jechaa jira abbaan ishee. Dhugaa dubbachuu wanti bakka biyya lafaa kanarra fixeensa kan jedhan dhugaamadha. Wanta akka kanaa nama aarsu duuniin biyya ormaa baay'een ni jira dhugaadha. Garuu jechuudhaan akka baay'isee kana baay'ina gube tokko. Anaani miskiina neetworkiin hani laggasaa jechuudha. Mucaa reeffa viidiyoo kaasaa jiru yookiin immoo maatii bira jirutu neetworkii kukkuta jechuudha. Egaa biyya keessa immoo baay'een keessan hin beektu. Biyya keessatti haala neetworkii Qabatama jiru reeffa baay'isee boca darbaa keessatti boqotte yeroo ammaa kana booda arguutti bu'ee haati abbaan obboleeyyan firri aanteen bakka jirutti reeffa ilmoo isaanii ilaalanii fudhatanii gara biyyaatti galaa jiru jechuun konkolaataa gubbaa fe'atanii. Kanatti kan jennu namoonni itti amantanii gara keessaatiin gama hedduun waliin dhaabbatanii waan akka dabalatee namummaan oromummaan amantii waliin qoodiin biifoolee eegeraa namoonni heddumaan laaqaan kan dheeraa hojii dabarsan kan itti amanuu qabdan namummaa keenya oromummaa keenya dhiibbummaa keenya nama akkasii kana akkoo keessatti gaafa dhufanii maatiin kun walii dhamaan bu'anii gadda isaanii cinaa dhaabbatanii akka reeffi kun galu taasisan galatoomaa jenna. Amma garuu reeffi kun reeffa keenya ilmoon duutetuun ilmoota jedhanii gara awwaalaatti deemanii booda bora barbaacha inni gaggeeffame booda namoonni akka namummaatti akka sabummaatti mataa isaatti qaban biyya keessa maatii kana gaggabina hawwina namoonni Rabbiin jajjabina hunda keenyaaf haa kennu. Waan inni nama keenya hundatti rakkoo kanaan galchini rakkinni kana caalus hin jiru salphinni kana caalus hin jiru akka namaatti du'aa obboleetti keenya kana kan galfanne namoonni cinaa dhaabatanii fuudhee raabsaan hundi xiqqeessaa maatii kanallee hamilee buusaa tura waan taateef du'aan kun du'aa keenya rakkina keenya nuranii dhaabatanii agarumaan nurraa nafinaan kajechaa turan nuka kakkiisaa turan nutti bu'aa turan maatiin kun ammallee boo'ichaan
gaddarra jiru keessaan dhiigaa jiru sammuu keenya keessi keenya dhiigaa jira waan taateef reeffa isaanii yeroo ammaa kana fudhatanii gara biyyaatti deemaa jiru guyyaa sirna awwaalchaa waan gaggeeffamuuf eegasii booda namoota akka namummaatti galateeffannu seena sinaa galateeffatu yeruma kamiyyuu rakkataa nama keenyaa waa nama keenyaa salphina keessaa akkasitti wal baasu rakkina keessaa akkasitti wal baasu maatiin kudha shanii tokko bu'aa turanii kanneen gadda finfinnee keessa ta'anii bu'aa turanii akkatti wal bira dhaabachuudha garuu inni guddaan wal saffisuu caalaa rakkina wal oolchuun barbaachisaa ta'uu hubannaadha akka amma biifooleen kaasaa ture rakkataa nama keenyaa du'aa nama keenyaa biyya Suudaanii keessa bakka jiran awwaalachuuf akka rakkatamaa jiru dubbatamaa jira bakka jirutti namni wal awwaaluu akka danda'ullee wal bira dhaabachuun akka jiraachuu qabu kanarraa waa baay'ee barattan jedhee yaadaan barakati galatoomu jechuudha fi seenaa si galateeffata namarraa galata eeganii miti namni kan waa gochuu danda'u ammaa fi reeffa ishii fudhatanii maatiin baay'isee bocaa guutuun haati abbaan obboleewwan boolee arboottidhaa baafatanii karaarra jiraachuu isaanii si hubachiiru warras keessa jirtan inni xiqqaa guddaan maallaqa 1,150tti yaadan guyyaa hundan waliin dhaabattan galatoomaadha hundi keessan galatoomaadha aadaa akkatti wal bira dhaabachuu kana jajjabeessadha dubartoonni biyya irraa wal ijaaraadha wal bira dhaabadhaadha rabbiin obsa isiniifaa kennu rabbiin obsa maatii kanaafaa kennu ishiin boqatte obboleettii teenya biyyoon boolla shiidhaan guutu maatii kana qalbii isaanii cabee kana garbaa jajjabeessu dhukkubsataa isaanii lama mana keessa jiru rabbiin amma illee waliin dhaabatee akka fayida isaanii isaan jajjabeessu isaan hawwina yeroo ammaa kana reeffa baay'isee bocaa xaafaa gara jalduutti boolee airpoortii dhaabatee maatii gara biyyaatti deemaa Nana nyaatuuf miskiina dhugaa waaqa Kiristoos baay'ee nama gaddisiiste. Hundi kan wal bira isaan akkasii waaqayyo isaan jajjabeessu haadha ishee abbaa ishee obboloota ishee warra dhukkubsatanillee akkasumas firoota ishee olloota ishee illee waaqayyo jajjabina isaaniif haa kennu nagaa ofii bahanii nama taana jedhanii of jijjiiruudhaaf gaafa reeffi ofii biyyatti galu baay'ees nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf wanti godhamuun jiru garuu jajjabinuma bichaa hawwinaa fi hamma danda'amu warri karaa hundumaa miidiyaa kanarratti yaalii hunda gochuudhaan reeffa obboleettii kana akka biyya galu taasiftanii kun akkasittiin maatiin ishee lama dhabuu irraallee reeffa isheellee argatanii yoo jiraa ishee dhabanii yoo faayidaa isheellee dhabanii yoo mucaa isaaniillee dhabanii reeffa mucaa isaaniitillee kunoo ijaan arganii jiru namoonni baay'eenillee warri reeffi kan ishee miti jechaa turanillee kunoo reeffi kan isheeti jedhee abbaan isheellee jechuudha sila laayivii irratti yeroo dubbatanii akka reeffi kan ishee ta'e hundillee adda baafamee ilaalatanii reeffa isaanii fudhatanii jiru jechuudha. Kanaafuu egaa maal jennaree waaqayyoo lafa jirrutti nu haa eegu waan akka kanaa irraa nu haa eegu namoota kamiifillee barumsa haa ta'u barumsa guddaa keessuma keessa shamarran biyya arabaa keessa baay'isee kun dhugaa dubbachuuf barumsa guddaa sinii ta'a jedheen abdiin qaba barumsa guddaa irraa fudhanna namni hagam akka nama fayyadu biyya ormaa maal akka nama gootu maal akka nama dhiistu waa hedduu irraa baranna.